Abbaan gada Booranaa Kura Jaarsoo qaamii abbaa shanee jedhamu nyaap Booranaatii jedhe labs. Abbaa'uun ka wagga dheeraa naannoo Booranaa kee turtee am jijjiiramtee hammaachaa dhuftee jedhan. Torbaan dabree jaaroleen gabra Booranaa miidha isaan uummata irratti hojjetan ibsanii kaayoon isaan bosona kee jiraataniif hin jirtu jedhanii akka of keessa haasan murteessan. Labsiin kun maanii jedhee abbaa gadaa Kura Jaarsoo gaafadhe. Akkasuma ijoolleen tuni Booran ijeessuu jetti. Namni sila qabsoo uummataatiif baay'ee deebi'ee uummata irraa qabsaa'ee uummata ijeessuu hin qabu. Harri Booran nama jaba Booranni qabu qaroo Booranni qabu jaarsa jaartii nama lakkifti hin qabdu. Eegama dhiyoo daa'ima ijoollee horiitis daa'ima nama ganna 12 aanaa yeroo gandareejjiin keessatti ijjeeftee fanniftee mukaatti. Eegi si namni sadarkaa kan dhaqqabdeetti hin jette nyaata keessanii diina keessanii firra dhowwaan hojjetu. Namni hedduun maqaa shanee kan hin beekaa ammoo shaneen faatii eenyu hin beekanii yoo nu beeksifteetti shaneen eenyu qaama akkamii? Shaneen tunin isiin abaa'oo yookaan OLF warri jedhan suni qaamni amma gurmaa'eetti hin jiru kun bifa abaa'oo duraanillee hin qabu. Abaa'oon dura suni warra gaafa wayyaaneen barcuma qabatte uummata Oromootiif falmuuf mirga uummata Oromoo falmuuf alaa ba'e. Eegi sun immoo eegi Dr. Abiyyi dhufeetti hin jedhe gala jedhanii simatamanii warri Eertira jirulleen hin gale. Abaa'oon as fidda Oromiyaa as golboo jirtulleen gala jedhanii simatanii turani. Duub galtaan hin taane karaa golbootun galichi hin taane ammallee danqarumaa deebise. Isiin duuba qabsoo kalee baatee fi lakkiftee uummata kalee alaa baatee fi lakkiftee namni isiin haatu uummata taa'e. Oromoon amma yoo bilisummaa Oromoo barbaadan Oromoon amma namni Itoophiyaa harka qabu biyyi Itoophiyaa jedhan tan bulchuu jiru ilma Oromooti Tigiree mana TPLF tamadhuu jiran tana. Waan namni amma jiruuf hin beennu duuba qabsoo warraatu warri amma warra TPLF jedhan kana waliin hariiroo qabanii walitti hidhata qabanii Tigireen achi keessatti siyaasa keessatti hojjettee warra mata jijjiirtee Oromoo gargalchitee akka Oromoon tuni tokko hin taane Oromoon diigamtu waan kana siyaasa irratti hojjetanii turan. Siyaasi warraalleen ka duriitiin akkasi duub galaa isaa dadhabnee nuun abbootii gadaa jaarroleen Booranaa golboo sullee cufitti dhaqanii galaa isaa dhaqanii dadhabanii waan warri al jiruuf hin beennu haayoo warri amma jiruuf hin beennu. Miidhaa akkamii Booran irraan geette? Booran keessa yoo yaatu warri ufumaanii horii Booranaa ufumaan qalattee nyaatti. Niitii Booranaa dhiirsi bira baaftee birrabti. Dubri Booranaa dubri gammee ta'a aadaan Booranaa ittiin dhiyaanne hin gudeeddi. Deebite isiin amma agwa uummata haatuutti agnan baateen ijjeeftu nama alaatti agarti. Cuuf lubbuun maartu waan qawwee irra fudhattee ijjeeftu. Badii akkana kan cufaa hojjata turte duuba waan akkana kana uummata irraan geetta nam jibbisiisa. Dhaamsi kunin yoo abbaa gadaa irra dhufe dhaamsi akka malee ulfaata dhaamsi guddoo ulfin qabu. Labsi kunin miidha isaan uummata irraan ga'an moo dhiibba mootummaa? Miidha isaan uummata irraan ga'an duri akkasuma qaamni warri barbaadu ka warri ijjeessu qaama mootummaa kacaasa mootummaa yookaan poolisii mootummaa raayyaattis biyya warra kan waraananii amma isaan gargalanii namni warri aduu uummatum ta'ee Booranum ta'ee uummata irraattu diinni taate wanni labsi dabarsineef illeen tana. Ammaan tana dubbitanirraa labsi kanirraa waraanan moo maantu godhama? Waraananii firra dhowwuu jiran arda cufeessaa maddi cufeessaatti firra dhowwuu jiran. Galatoom. Jenni shooriyoon. Afyaa'ii man maree federeeshinii ka turte hooggantuun olaantuun TPLF Keeriyaa Ibraahim harka kennachuu mootummaa federaalaa him. Keeriyaan asiin dura hojii dhiiftee Tigraay galti. Bulchaa naannoo Tigraay ta'uun ministeerri muummee Abiy Ahmed kan muudame Dr. Muluu Nagaa Tigraay deemee jettee tajaajilii oduu Itoophiyaa magaal Shireef kantiibaa haaraa akka muudelle him. Waraanii TPLF deebi'ee loluuf magaal Maqalee alaatti walii qabamuu jira jedhee hoogganaan TPLF Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el Rooyitaasitti him. Guyyaa lamka dabre ministeerri muummee Abiy Ahmed waraanii Tigraay keessatti deemuu jirdhumee jedhee labse. Garuu hoogganooti TPLF waraanii kun dhumuuf fagoo jira jedhee akka waraananitti fuuf kakate.
Gaazexeessaa Uudii Muusaa ka OMN damee Dirree Dhawaa hojjechaa ture eegii qabamee guyyoota 27 booda mana murtii dhiyaate. Dhaddachararraatti abbaan alangaa gaazexeessaan kun jeequmsa keessatti hirmaana qabaa jedhee himachuun qorannoo isaa abbaan alangaa waliigala federaalaa tarka qabaa jedhe. Abukaatoon isaa obbo Toofiq Nadil mirga waabii gaafatanillee manni murtii abbaa alangaa federaalaa yaada kirraa kennu 324 beellame. Baqatoonni Eertiraa ka Itoophiyaa keessa jiraatan nyaatiin qabanii jedha dhaabbati gargaarsa baqatoota UNHCR. Dhaabbati kun ariitiin akka naannoo Tigraay dhaabbatanii baqatoota kan gargaarsa kennaniif mootummaa gaafatan. Eegee waraanii jalqabee gargaarsa tokkollee hin arganne jedhan. Roobi dabree mani murtii aan magaala Lagaxaafoo Lagdaadhii mirga waabiin akka gadhiifaman kan murteessee barsiisaa Yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Hussein Kaadir gadi hin dhiifamne. Eessa akka jiranillee hin beeknu jedhu maatiin. Dr. Hussein Kaadir miseensa Koongireesii Federaalaa Oromoo yoo ta'an paatichi waa'ee isaanii boodii filannoo biyyaalessaa iyyachuu himan. Baqqalaa Toomat dabalataan isaniitti hima. Walumaa galatti erga baalirraa ol dhufe bultii 26 gahee jira har'a. Qaamaan hin arganneeni yeroo lama mana murtiitti arganneeni san booda bakka inni jiru hin beeknu arginee nyaata finnee fi uffata finnee fi hin beeknu. Yeroo takka 2-3 miti yeroo baay'eedhaaf deemnee argachuu hin dandeenye. Bakka inni itti hidhame naannoo 6 kiiloo sanii naannoo sun ammoo mana hidhaatii miti. Onnama hin seensanii nama balbalarratti iyyuu nama dhiisan deemaas mana hidhaatii miti bakka inni jiru hin beeknudha. Deebiin ijoollee balbalarra eeganii. Kadhageessan haadha warraa Dr. Hussein Kadir aadde Hindiyaa Dr. Hussein erga hidhamanii baatii 5 ol ta'eera. Jalqaba Finfinnee kan qabaman yoo ta'u Baalee geeffamuun Agaarfaatti hidhaa turan. Mana murtii aanaa Agaarfaatti dhiyaatanii poolisiin beellama yeroo qorannoo irratti gaafatullee abbaan alangaa federaalaa ragaan mana murtiitti isaan himachiisu hin jiru jechuun galmee cufsiise. Haa ta'u malee poolisiin Oromiyaa gara Finfinneetti fiduun roobii darbe yeroo lammataaf mana murtii magaalaa Lagaxaafoo Lagadaadhiitti dhiyeesse guyyoota qorannoo dabalataa 14 irratti gaafate. Manni murtii garuu mirga wabii eegee fi wabii qarshii 10,000 akka gadi dhiifaman ajaje. Ajaja mana murtii qabatanii gara Komishinii Poolisii Oromiyaa deemanis nama isaan keessummeessu dhabuu himu. Haati warraa isaanii aadde Hindiyaan. Komishinii Oromiyaa Poolisii deemneeti achiin yeroo itti finnee waraqaa laalanii isaan nuti taphataa jiran achi deemaa as deemaa nun jedhaa turaniiti boodarra komishin Girmaa jedhama isa bira jiraa galme isa tulaalee isa bira jiraa jedhee booda isa bira seennee dubbisuu hin dandeenye nu seensisuu hin barbaanne jarri dhimma hidhamtootaatii miti kaan ilaaluu deemaa jedhanii dafnuun jedha guyyaa lamachi deddeebi'aa turreessi. Ajaja mana murtii garuu nurkaa fuudhaniiru jedhu. Dr. Hussein poolisii Oromiyaa kan 6 kiiloo jiru akka jiranii fi maatiif abokaatoon dubbisuu akka danda'an poolisiin dhaddacha irratti himullee bakka jedhamu qaamaan gaafa dhaqan akka ari'aman abokaatoon isaanii obbo Kadir Bulloo BBC'tti himaniiru. Bakki amma hidhame jedhamee nutti himan yoo dadhu eenyu isinitti hime namni asii hidhamu hin jiru jedhee kan poolisii dhaddacha irratti amanan jedhee anas taaree jechaadha kana hagammaa akka gadi dhiifamneedha amma hagammaa qabeentu kana kan jirtu. Afaan seeraatiin guyyaa manni murtii ajajame kaase daqiiqaa san ajajni isaan ga'e kaaseeti nama kana hidhanii kaa'uun seeraanaadha. Jechaan kana maal mul'isa qaamni seera kabajaan jiru jechuudha. Kun ammoo kaayyoo mootummaan itti fakkaatu mana murtiitti deemnee jechuu qofa amma carraan qabu kan. Dr. Hussein Kadir miseensa Koongireesii Federaalawaa Oromooti. Hoogganaa waajjira paartichaa akka ta'an obbo Xiruuna Gamtaa dhimma Dr. Hussein hordofaa jiraachuu fi boordii filannoo biyyaalessaatti illee iyyachuu dubbatu. Wanti kun waanuma akkuma barsiifataatti waanuma jirudha. Akka obbo Anwaar Faanii qindeessaa koree kafaawoo godina Harargee Bahaa hidhanii manni murtii gad lakkisee jarri poolisoonni immoo gad lakkisuu didan haaluma barsiifataatiin kan Dr. Hussein akkuma kanaan itti fufaniiru jechuu barbaadeetan. Boordii filannoo biyyaalessaatii fi iyyatallee barreessineerra. Egaa amma gara 7 ta'eera kadhaan erga barreessinee waa tokko deebii hin arganne waa tokko itti himne. Amma dura Komishiniin Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa dhimma namoota naannoo Oromiyaatti mirgi wabii eegamee fi gadi hin dhiifamne irratti yaaddoo akka qabu himee ture. Dr. Hussein Kadiree fi obbo Oldeetuu Ayyaaleew namoota komishinichi maqaa dhahee keessa jiru. Dhimma kana irratti Komishinara itti aanaa Poolisii Oromiyaa Komishinar Girmaa Galaan akkasumas hoogganaa itti aanaa mana hojii abbaa alangaa Oromiyaa obbo Taaddasaa Nuguseef irra deddeebiin bilbillus deebii argachuu hin dandeenye. Moggaasii maqaa godin Iluu Abbaaboor nam gadaa 4 abbaa gadaa ta'uun
saglan illuu bulchan Abaaboor yookiin Caalii Shoonoo irraa moggaasa argatan. Sanbata dabree nam kanaaf siidan birrii miliyoon 3.2 wiirtuu bulchiinsa isaanii ka turte magaalaa Yaayootti ijaaramee eebbifama. Ufinami kun eenyu seena Abaaboor Caalii Shoonoo qorachuu kan himan ogeessi kominikeeshinii obbo Lallisa Baafiqaa dura dhageen. Abaaboor Caalii Shoonoo bara 1796 kan isaan dhalatanii aanaa Yaayoo ganda Jami Shoonoo jedhamtu kana keessatti kan isaan dhalatanii maqaan ijoollummaa isaanii immoo Ginnoo jedhama ture. Ginnoon ijoollummaa isaatti kaasee collee waan tureef guluffii fardaatiin nama beekamaa waan tureef gurguddatee nama naa ta'aa jedhanii abbaan Caalii Qilxuun jechuudha ilma isaaniitiin Caalii jedhanii waamanii maqaan Caalii jedhu immoo Oromoota naannoo godina Iluu Abaaboor keessatti ammallee Abaaboor jedhameetu kan inni waamamu maqaan osoo jechuudha. Kanaaf Abaaboor Caalii Shoonoo Oromoota Abaaboor qomoo warra salganii keessaa qomoo warra kaaddeessooti. Abaaboor gootummaadhaan kan beekamanii fi siidaan isaanii keessumaayyuu godina Iluu Abaaboor aanaa Yaayootti akka dhaabatu kan taasise inni guddaan sanyiiwwan Oromoo warra Iluu salgan godina kana keessatti jiran salgan Yaayoo 8 Cooraa 7 Buunnoo 6 Noonnoo 5 Urrumoo 4 Mattuu 3 Dooranni 2 Suphee fi tokkoon buree kana walitti qabanii balbala keessumaayyuu caffee aanaa Yaayoo dirree abbaa alangaa jedhamuttiin teessota caffee 45 of keessaa qaban bakka dirree abbaa alangaa jedhamutti sirna gadaa bara 1842 hanga 1874 kan gaggeessaa turanidha. Gadaa kana yeroo 32 gaggeessan akka jira akkuma beekamu baalliin gadaa kan inni kennamu waggaa 8 ture kan isaanii amassaan 4 keessattuu waggaa 32 akka gaggeessan kan jarraa godhe lolli naannoo daangaa isaaniitiin wal qabatee isaanitti dhufaa ture irraa ka'ee fi waraana irratti adda durummaadhaan nama hojii guddaa hojjetaa turan waan ta'eef hawaasa warra salgan Iluu kana bukkeetti fudhatamummaa guddaa waan qabaniif Caalii Shoonoo Qilxuu kana akka isaan deebi'anii isaan gaggeessanuuf uummatumatu carraa kennee fi isaan daangaa isaan gaggeessaa turan godina Iluu Abaaboor ammaa guutummaa guutuutti Boonoo Beddellee guutummaa guutuutti fi godina Jimmaa keessaa aanaa Gumay jalatti kan bulaa jirtu Yaatiin dabalatee qubsuma bulchiinsaa Abaaboor ta'ee kan inni isaan bulchaa turanii daangaa isaanii sirnaan nama kabachiifataa turedha. Kan si ajaa'ibu kaabiin isaanii lafa isaanitti awwaalaman maqaan isaa ganda Bachoo lafa jedhamudha kan inni jiru. Haa ta'u malee amma wanaa namni maqaan godina kanaan waamamu siidaan hin kaa'amneef kan jedhurraa ka'ee dhiyyuu hawaasni godina kanaa jaalala isaanirraa qaburraa ka'ee siidaan kun karaa miidhagaaf hawwataa ta'een gandura magaalaa Yaayoo keessatti akka dhaabbatu ta'ee jira jechuudha. Oduu gaggabaabduu tokko yoosanii darree pireezidantiin Keenyaa Uhuru Keenyaataan ministeerri fayyaa Keenyaa akka tallaal COVID-19 Chaayinaa argatan ajaja akka jedhaniitti biyyooti lixaa tallaal biyyoota dureessaaf duraatti gurgurtee biyyoota kaan alaattiiti. Ammaatti namkum 80 COVID qab Keenyaa keessatti namni 1,400 garuu dhukkubichaan lubbuu dhabe. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya galgala kanaa aganumaa nu waliin turuu keessaniif hedduu galatooma. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisaa qopheessan sagantaa kanaa Baqalaa Toomaa ture keessaniif dhiyeessan Asli Galgaloo Agborii saatti akkana nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaan dhan bulaa.